Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Baga booqaa birraatti baatan baga bara 2012 isin ga'e dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya bara haaraa qabannee dhiyaanneerra Hangalaanaa Balaayi. Har'a weellistoota sirboota birraan beekaman waliin waa'ee birraa haasofna. Sabda gurraacha binaa, sabda gurraacha biti yaalamu, reecha barii kootu tamni nagamu, yaa birraa tololiyaan dhalatu. Nyaata aadaa Oromoo keessaa cumboo fukkaamsaa warra beektan isin yaadachiifna, warra hin beekne ammoo isin beeksifna. Weellisaa Aliyyii Saabit ammoo keessummaa keenya irraati. Biyya gartee itti keessatti jiraannota bulchuu dandeenyu ta'a akka waan jaaramteef waan agarreef nuuf barri kuni bara addaati. Nu waliin tura. Sirboonni ayyaana afaan Oromoo hedduun sirba uummataati. Akka dhaloota haaraaf darbuu fi miidhagee akka dhaggeeffatamuuf ammoo gaheen artiistonni qaban guddaadha. Hamzaa Hussein bari'uu birraa sababeeffachuun artiistota sirba birraa sirban waliin waan haasa'e akkasiin isinii dhiyeessa. Wayita bacaqeen gannaa bahee booqaan birraa dhufu aadaa Oromoo keessatti sirboonni ittiin simatan hedduudha. Weedduuwwan birraa simachuuf weeddifaman hedduun dhalootatti afaaniin daddarbaa akka dhufan yoo ta'u, weellistoonni Oromoo muraasni garuu qixeessanii bifa qabsiisuun hawaasaaf ka dhiyeessan jiru. Sirboota aadaa yeroo birraa weellifaman keessaa hooka goobeeyoo jechuun ka beekamu Tafarii Salaalee birraan ayyaanota Oromoo hedduu fidee waan dhufuuf yeroo gammachuuti jedha. Boruun gannaa darbee qarruu birraatti yeroo ceenu ayyaanota Oromoo baay'eetu jiraata. Birraa jechuun walumaa galatti akka aadaa keenyattis guutuu jechuudha. Yeroo birraa kana mee sirboonni sirbaman akka aadaa Oromootti sirboonni birraattiin simatan sirboota kee keessattis kan sirbite sanarraa nu himime. Sabda gurraacha binaa, sabda gurraacha biti yaalamu, reecha barii kootu tamni nagamu, sabda fardaan eegi, dhiira shimalaan eegi, fuuma labbaashii yoo doombaddaatti nafa, yaa birraa tololiyaan dhalatu. Kana yeroo birraa yeroo sirbamu sirbi kun maal ibsame? Birraa yeroo farda kaachisan yeroo ashiin hundi nigaa waan ijaan argitu hundi bareeda si galee uummatni waan birraa itti simatu jechuudha. Fuulleen dargaggoon qeerroon walitti yaa'uudhaan bakka urufa itti wal ga'antu jira. Dubartoonnis daraariyyoo daddarbatu yeroo san kan sirbamu jechuudha. Sirboota aadaa uummata keessa jiran kana bareechanii gara muuziqaatti jijjiiranii baasuu kana irratti akkam? Yeroo baay'ee taasifamni keenya waa'ee bilisummaa qabsoo sirba qabsoo irra ture malee hundi keenya weellistoonni gara deebi'uun keenya hin hafu. Tokko tokko aadoliin dhiibbadhaan hafan jira inni sunis nu deebi'aa jiru. Weellisaa Gaarummaa Hundee ayyaanota Oromoo yeroo birraa keessa ta'an kanneen akka masqalaa, irreechaa fi akkasumas sirboota biroo yeroo birraa sirbamaniin beekama. Bacaqii gannaa yookiin immoo dukkana gannaa keessaas muuxatee ba'u sanagaa Oromoonni birraadhaaf ilaalcha inni qabu. Akkuma daa'ima deebuu dhalattee ifatti baatee ifa arguu jalqabdee birraa tokkessin Oromoon kan ilaalu birraa kana. Ayyaamma gaafa birraan kun Oromoodhaaf bari'u ifatti gaafa ba'amu kana sirboonni sirbaman maal fa'i kanatu hojjette fa'a birraa kana ittiin ibsuudhaaf kanatu hojjette fa'a sanarraa nu himime. Guddisarraanis kan ka'e aadaa Oromoo irraa darbaa dabarsaan kan ka'e nurra ga'eera. Kanaaf sirboota nama ammaatti sirbaa jiran kuni birraa masqalaa fi irreecha irratti kan hundaa'an kan inni ta'ee fi kanuma wajjin walitti dhufeenya wanta qabaniifidha. Hojjaa birraa birroolee birraan barii ta'e ijoollee masqalaa fi iyyooshee daree sirbameera. Iyyooshee daree birraan barii ta'e ijoollee masqala fakkaataa akka waa kaddaata daree iyyooshee daree. Waaqayyo saddaachaa dhufe samiin kuni birraa ta'aa dhufeera. Birraan kun darbuu isaatti illee wanta miira sitti mul'atu dhageessisa iyyooshee dareeni. Darbee immoo masqalatti ta'anii immoo irreeffannaan kan jalqabamu.
Guyyaa ayyaanaa akka har'aa namni baay'een ittoo fi nyaata fooniin wal qabatan soorata. Waanuma soorataa kanarra turre hojii tola ooltummaan ka beekamanii fi Finfinneetti mana nyaataa aadaa Kakumaammee jedhamu ka qaban Aadde Maammituu Makuriyaa bilbilaan argadheera. Waa'ee nyaata aadaa mana nyaataa isaaniitti hedduu jaalatamuu fi akka itti hojjetamullee nutti himan. Cumboo maafi ukkaansaadha garuu gara caalaatti immoo. Cumboon akkamittiin hojjetama gabaabsitanii nutti himtu? Dhaggeeffattoonni keenya naannoo Oromiyaa garaagaraa jiraatanii cumboo kan hin beekne jiraachuu malu. Cumboon gaafa inni irraa hojjetamu xaafii diimaadha. Xaafii diimaatu bukaa'ee toshameetu furdatee matoshamee isarratti itittuu utuu hin ta'in baaduu inni jedhamu itti nammee ittiin irra keessisaatti immoo dhadhaa fi wanta akka mimmixaa yookiin qoqqocaa kun itti nammee nyaatamaa jechuudha. Guyyaa ayyaanaallee bareedinuma fa'iif qophaa'a. Garuu kan inni keessatti beekamee qophaa'u gaafa cidhaa durbi manaa baatu yookiin ilmi manaa ba'u isa qophaa'e isaan eebbisanii gadi baasu isaan geggeessuu jechuudha. Ukkaamsaanis gara Wallaggaatti hedduu beekama. Gidduu biyyaaf naannoo kaanitti badaan beekamu. Waa'ee isaas muraasa nuu himame. Gara Wallaggaatti foonuma qulqulluutu hojjetamee akka iddoo kaan immoo mi'a garaatii wajjin olii wajjin hojjetu qullubbiin dhumarratti gala. Foontu bishaataa ergi foonni bishaatee qullubbiitu itti nammaa qullubbii wajjinis dhadhaatti itti nammaa dhumarratti gaafa irraa baasuuf kaanii mimmixa xixinnoo kana isee baay'ee guddu sana dhumarratti inni gaafa irraa fuudhuuf jedhanii walitti akka sukkaamsaniitu utuunni nama gubuu nyaatu jechuudha gara biyyaati. Waan nutti dubbataniif hedduu isin galateeffannaa dhaamsallee qabaattanii achumaan dhaammadha. Anis ulfaadhaanis niin jedhaa galatoomaa maatii wareegamtoota Oromoo warra asiin nu ga'eefi yaadadhaa isaaniin baga siin ga'een jedhaanii hunduma saba Oromootiin baga nagaan geessanii. BBC Afaan Oromoo caqasaa jirtu Aliyyii Saabiit booddeetti deebinaa amma odeessaalee gaggabaaboo dhageenya. Pireezidaantii Saahilawarqi Zawudee barri haaraan Itoophiyaa kan tokkummaan itti jabaatu akka ta'u hawwii qaban dhaaman. Hospitaala Yeekkaatiit 12 jedhamutti namoota wal'aanamaa jiranis daawwataniiru. Lammiileen Naajeeriyaa aleellaa jibba lammiilee biyyoota biroo Afrikaa kibbaa keessatti raawwatame sodaachuudhaan biyyattii keessaa ba'aa jiru. Namoota 600 galmaan keessaa yeroo duraatiif namoonni 188 gara Naajeeriyaatti deebifamaniiru. Dubartoonni abbaan warraa isaanii jalaa du'an biyyoota Afrikaa sadiirraa Taanzaaniyaatti walitti qabamanii mirgi hawaasa keessatti qaban akka kabajamuuf gaafataniin Keeniyaa, Malaawii fi Yuugaandaa irraa sagantaa dhaabni miti mootummaa tokko qindeesse irratti walitti qabamanii aadaan isaan gadi qabu akka jijjiiramus gaafataniiru. Manni murtii olaanaan Ameerikaa godaantonni koolugaltummaa gaafachuu akka hin dandeenye mootummaan akka daangessu eeyyameefiin karoorri kun namoota giddugaleessa Ameerikaarraa gara Ameerikaa kaabaatti godaanan akka miidhus ibsamee jira. Muummichi ministeeraa Israa'el Benjamin Netanyahuun biyyi isaanii Ameerikaa basaasti jechuun gabaasa barruun Politikoo dhiyeesse haalanii jiru. Biiroon muummicha ministeeraa Netanyahuu dubbii dharaatee jechuudhaan haalanii jiru. Maatiin hoogganaa duraanii Zimbaabuwee sirna awwaalcha Mugaabee baadiyyaa iddoo dhaloota isaaniitti awwaalamuu qabu jedhanii mootummaa biyyattii mormanii jiru. Hoogganaan biyyattii duraanii torban darbe hospitaala Singaappooritti otoo yaalamanii ganna 95tti du'aan boqochuu isaaniitu yaadatama. Yeroo hedduu gaazexeessitoonni ayyaana waggaa akkuma keenya kan hojii irratti dabarsu. Darbees kanneen carraa argatan maatii waliin illee kabajatu. Waa'illi keenya Biraanuu Gammachuu Finfinneetti maatii isaa wajjin akkamiin kabajaa akka jiru nutti himeera. Naayiroobii taa'anii kabajuu fi isaanii kabajuun waggaadhaa kana adda godha. Maaliif ayyaanni kun biyyuma kana qofaatti kabajama. Waggaan haaraa kun kanuma Itoophiyaati waan ta'eef haalli isaa ayyaanni isaa kan inni mul'atu kabajni isaa kan inni mul'atu keessa gaafa jiraatanidha. Waan magnisiisaa namni bitee namni mana keessatti uffatee wal waamee qophii masaaf ta'uuti ayyaanicha baay'ee isaa baay'ee miira namaa akka keessa taa'anii kabajuun irraa fageenya taa'anii kabajuu caala kan namatti tolu taasisa. Mana keessaa
kan barbaachisu kan qopheeffatame manatti qophaa'e nyaanni dhugaa oolle gadi baanee jirra. Waamichi biraallee hin jira. Waamicha firaa kana yeroo baay'ee gara galgalaafaadha. Ijoolleen koo isheen hangafti Boonsit Biraanuu jedhamti. Kan itti aanu Hiiroo Biraanuu jedhama. Kan sadeeffaa immoo Yooyyaa Biraanuu jedhamti. Haati warraa koo immoo Aanna jedhamti. Ayyaanni waggaa baay'ee gaariidha. Maatii wajjin kabajaa jirra. Mana keessatti nyaanni aadaallee ni jira. Kan akka ancootee, qocqocaa kana, lukkuu kana qopheeffannee manatti nyaannee qilleensa immoo fudhachuuf gadi baanee jirra maatii wajjin. Intalli koo hangafti Boonsit Biraanuu waan jettu qabdeetti fakkaatame. Barri haaraa kun baay'ee namatti tola. Anis maatii koo wajjin kabajaa jira. Akkasumas Finfinnee keessatti haala ho'aa ta'een kabajamaa jira. Irreecha gara fuulduraatti kan dhufuuf immoo qophii taasisaa jira jechuudha. Wallee amma dhageessan kanaaf kanneen biroo weellisuun gurra ka horate artistiin Oromoo Aliyyi Saabit yeroo dhiyoonas sagaleen isaa badee jira. Ayyaana kana sababeeffachuun nutis iyyaafannee istuudiyoo keenya Naayiroobiitti argamutti affeeruun waahila koo Eliyaas Hordofaa waliin turtii taasiseera. Amma maalirra akka jiru dura gaafate. Ammaaf jireenya dhuunfaa mataa fayyaatiin jiraachuu jira. Xiqqoo artii gartee bifa jijjiirradhee gara biraatiin hojjechuu jira. Mee gara duubaatti isin deebisaati haga amata 6 waan akkasii akkamittiin biyyaa baate mee? Biitti sun akka anaaf takkaa'u biyya lammaffaa yoo hausanii gad taatu dhiibbaan hamaan waan naafii fakkaataa fayyarra tureef jireenyi dadhabsiisaa taanaan biyya sanii dhiisee osoo hin jaalatiin biyya teenya irraa baanee biyya namaatti ganna hanga kana dabarsine jechuudha. Wanni sun gaamma yaadannoo taatee jirti. Haftee jirti waaqayyoof rabbiif galanne haa ga'u. Gara ayyaana waggaatti adeebinuuti. Ayyaana waggaa biyya hambaatti dabarsuunii fi biyya ofitti dabarsuun mee akkami? Baroota dabre hundarraan nuuf adda. Barri kun nuuf bara injifannootis waan ta'eef takka gaddaa fi gammachuu wal faalleessitanii isa qeeballa warra gartee jijjiirama kana fiduuf wareegamaniif ni gaddina. Biyya gartee itti saba biraatiin walqixa kabajamnu keessatti jiraannota bulchuu dandeenyu ta'a akka lammii biyya takkaatti nutis keessattiif agarru waan jaaramteef waan agarreef nuuf barri kuni bara addaati jee fudhachuun danda'a jechuudha. Maali barri haareen kamtu jira? Nuti barri dhufeetu manurratti dabra malee barri haareen kun dullaallatu jennee osoo mormanuuti bifa saniin geggeessaa turre. Galatoomii mee waa'ee birraa waa'ee ayyaana waggaa bara haaraa ayyaana waliin wal qabatee biyyarraa maal yaadattame? Wanni inni yaadadhu warroottan caffee magariistan raphatee bunaa fi jabanaa dhiyeessee daabboo godhee waan hedduu lukkuu godhee maal godhee bagattiin geesse wal keessee aayee namni bakkayyuu urgaan bara haaraa namatti dhageemtu. Hawaasni keenya jiru biyya ambaa kana jiru irraanfatee jira. Mee sagalee keetiis nutis yaadneerra isaanis yaadaniiru waan ta'eef nuti istuudiyoodhaan gadhiisna ati immoo mee sagaleedhaan irra nu buusime xiqqooshi. Shari'aadhaan wal faalleessitii waan jaabeef muuziqaarraa fagaadheetiin jira. Ammoo sagalee tiyyaan kanin isin afeeru waan gorsa qabu. Hin osuunii niyya dhumte lammiin tiyyaa qeeroo Oromiyaatiif garaan koo na booya qeensaa gammachuu mooraan teenya booya aduu dhiite goowwaan kan bariine seeya aduun dhiinaan goowwaan hin bariitu seeya waan akkanitti waan dalagaa tureegaa. Kabara dhufu kabara eegaree immoo haasuuf nuti maal karoorfattee jirta bara haaraatiif fedhiin kee abdiin ati qabdu maalinni? Waan fuuldurallee rabbumaatu beeka. Ani immoo karoorri kiyya ammaaf bakki inni jiru biyya baqaatii ka baqatummaatti hin jira. Yoon HCR jalaan jira bikkaan dhaquuf bahe ga'ee hojjedhee if jijjiiree lammii tiyillee gargaaru maatii tiyillee gargaaru kaayoon tiyyasanii bifa artii tiyyooti immoo bifa artii hawaasni kiyyattiin na bare bifa shari'aa tiyyaa waliin tuhinneen artii saba kiyyaa niin hojjedha. Bagattiin isin ga'ee baga nuun ga'ee barri haareenni bara milkii bara gammachuu bara gartee wal jaalalaa akka nu ta'uun hawwa bagattiin isin ga'ee baga geenye galatomaan isin hin jaalladha. Ayyee dhaggeeffattoota keenyaa qophiin keenya fulbaana 1 bara 2012 waanuma hordofaa turtan kana fakkaataa nullee irra deebinee baga ittiin isin gahe barri kun bara milkii isiniif haa ta'u isiniin jennaa bara darbe akkuma waliin turtan bara haaraa kanatti illee waliin turaa isiniin jenna. Odeessaalee keenya dabalataaf marsariitii keenya feesbuukii keenya laala horaa bulaa deebana.